dhaaba keessattis galee bara dheeraatiif rakkoo guddaa ta'ee uummanni kun jaarraa tokko ol cinqii guddaa keessa akka turu godhee jira. Inni kanaa wajjin mul'achuudhaa qabu cittii eeguudha. Sabni kun aara isaa keessatti dubbii alaaf dubbii gola sirriitti beeka. Waan alatti dubbatamu waan golatti dubbatamu akka aadaa xurummaa keessatti hin beekamne. Jaarmiyaaleen maqaa Oromootiin ijaaraman garuu kan hin beekamne. Iccitii kan jedhamu hin jiru. Koree sadarkaa kamiyyuu jiru waa marisistee innaan boruntuu isaa diinni hin beeka waan mari'atte. Diinni hin beeka taanaan tooftaa keessaa beeka taanaan tarsiisni kee fashalaara jechuudha. Kun har'as jira. Ameerikaa jiraatanii, biyya biraa jiraatanii, maal akka yaadaa jiran diinni gabaabumatti beeka. Maaliif Oromoota tuqxee innaan waa dhokochuu hin beeku hin baasan jedhu diinonni keenya yeroo baay'ee ni dubbatu. Iccitii eeguun baay'ee murteessaadha. Yeroo qabsoo keessa adeemamu iccitiin sadarkaa sadarkaadhaan eegamaa deemuu hin danda'u taanaan injifachuu hin danda'amu. Rakkoon akka Oromootti sana booddee akka jarmiyaallee maqaa Oromootiin ijaaraman akka dhaaba keenyaas kan ture kana. Toophiidoo keessatti aarsaan kaffalamaa ture. Qabsoon godhamaa ture salphaan ture. Dhugaa dubbachuuf akka dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo uummata Oromoo keessatti taa'ee rakkoo uummata Oromoo adda baasee amma injifannoon dhugoomutti kan dhaabbate hin jiru. Inni kaan tuttuqamnaan baqatee deema. Dhaabuma kana halkanii guyyaa uummanni soo jibbu dhaabbileen waliin qabsan soo shakkanii guyyaa guyyaan cinqii keessa dhaabbatee tumama arrabfama of ijaaree injifannoo haaraa arganii akka argamu kan dhugoo dhaaba kana. Kun ta'uudha immoo kan danda'eef qabsoo keessatti gaggeessaanis miseensi kaanis waliin jiraachuu danda'u isaaniiti malee osoo piiliyoon keeniyaa taa'ee qabsoo kana gaggeesse galmaan ga'uun hin danda'amu. Kun akka barumsaatti fudhatamu kan qabu rakkoo keessa gallee rakkicha irraa kaanetu furmaata akkamii hanqachaa akka deemu adda baafannee hiikuu hin dandeenyu taanaan garma fuulduraafuu injifannoo guutuu ta'e injifannoo fagoo deemu argachuun baay'ee rakkoota akka waliigalaa rakkoon uummata Oromoo. Rakkoon dhaaba keenyaa rakkoon jaarmiyaalee maqaa Oromootiin dhaabbatan akkaataa kanaan ilaalamuu hin danda'amu. Tole egaa amma rakkoowwan akkasumas qormaatawwan jajjaboodha akkasiin nu kaasatanii. Sanuma keessas ta'ee immoo injifannoowwan uummanni kun argatee jiru. Kanaaf mee injifannoowwan rakkoodhuma kana keessattu argaman maal jechuutu danda'a? Injifannoon uummanni Oromoo argate adeemsa qabsoo keenya keessatti bal'aadha. Haa ta'u iyyuu malee injifannoo guutuu jettee waamuu kan dandeessu hoosii waliin turedha. Fakkeenyaaf lotoorii amma kutattee birrii 100,000 argattee si'ii birrii fudhatee lakkaa'ee osoo waan tokko ittiin hin gargaaramin hattuun sirraa fudhannaa qarshiin sun soofee wayya. Dhufaatiin isaa gatiin qabu hojiirra oolle hojii ittiin jijjiiramne. Haa ta'u iyyuu malee uummanni Oromoo aadaa ofii, seenaa ofii, eenyummaa ofii. Baruu keessatti injifannoo guguddaa argachuu danda'ee jira. Keessumattuu waggoottan sadan darban dhaabni keenya karaa riifoormii jalqabee haarumsa hidhee of ijaaree tarsiimoo haaraa karaa saayinsawaa ta'een bocee uummata Oromoo tokkoomsee qabsaa'u gaafa danda'u injifannoon arganne guddaadha. Injifannoo arganne kana keessaa anaaf inni guddaa tuffii jibba ilaalchi namoonni garaagaraa. Saba kanarra horatanii qabaatanii bara dheeraa waliin jiraate akka haqamu akka badu godhee jira. Fakkeenyaaf Oromoon uffata qofa qabsaa, Oromoon tokkummaa biyyaaf hin qabsaa'u, Oromoon nagaa hin jaallatu, Oromoon bulchuudhaa hin geenye ganaa hin bilchoofne, Oromoo natu maachuu jedhu hin bilchoofne gaggeessummaa hin geenye itti yaadu. Kun cabee jira. Oromoon seenaa keessatti dhugaa dubbachuuf biyya kana kan ijaare Oromoodha. Biyyi kun akka ijaaramtee boontee maqaa isheetiin akka jiraattuuf aarsaa guddaa kan kaffale saba kana. Haa ta'u malee injifannoo isaa waan gateef deebi'ee shakkamee tuffatamee nagaa fiduu hin danda'u gaggeessuu hin danda'u tokkummaa biyya kanaaf hojjechuu hin danda'u isa jedhame sana ofirraa morkuu danda'ee jira. Amma Oromoon biyya hin ijaaru Oromoon biyya hin gaggeessu ilaalchi jedhu guutummaan guutuutti hin jiru badeera jechuullee warra kadhee harka 100 keessaa. Dhibbeentaan 95 gadi bu'eera jechuu hin danda'amu. Kun isa guddaa injifannoo isa guddaadha. Lammaffaa akka biyyaatti Oromoon guddaa waan ta'eef sabaaf sablammii xixiqqaa dhiibee cunqursee hin bitaa ilaalchi jedhamu tureera. Oromummaa keessatti aadaan keenya kan beekamu xixiqqaa isa ta'e guguddaa kabajnee hammannee waliin jiraachuudha.
garu maqaa keenya alatti maqaan nuu kenname nus maqaa sana akka dhugaatti fudhanne waliin jiraachaa turre. Sun jijjiiramee jira. Oromoon kan namaa akka hin barbaanne, haqqii namaa akka eegu, ollaa akka hin dhiibne, ollaa wajjin wal qabee jiraachuu akka danda'u agarsiisuudhaaf carraa guddaa argannee jira. Kun akka biyyaa duwwaa osoo hin ta'in akkuma addunyaatu injifannoo guddaadha. Inni kan biraa egaa yeroo baay'ee yoo dubbannu gaanfa Afrikaaf sabni kun yaada mo'aa qabaatee jennaan ce'uu danda'eennaan biyyoota garaagaraa gaanfa Afrikaa keessa jiranis ce'isuu hin danda'a kan jedhu amantaan akkasii nu keessatti tureera. Kunis ta'ee jira. Gaanfa Afrikaa keessatti nagaa biyyoota garaagaraa keessatti mul'achaa ture. Itoophiyaa Saawuth Sudaan, Itoophiyaa Eritiriyaa wajjin, Sumaalee biyya garaagaraa wajjin, Jibuutii biyya garaagaraa wajjin araarsinee nagaa naannoo keenya irra buusuu keessatti injifannoon arganne baay'ee guddaadha. Baay'ee olaanaadha. Kun addunyaan guutuu mirkaneessee jira. Sabni kun gurmaa'ee ijaaramee dhaaba guddaa ta'ee biyya gaggeesse biyya irraas darbee naannootas gabbeessuu danda'a. Namni waa'ee kanaa dubbachuudha qaanamu har'a addunyaa irra hin jiru. Kun injifannoo guddaa akka sabaatti arganneedha. Kun akkamitti dhufe yoo jenne immoo yaadattan ta'e waggoottan lama darbe keessatti yaada mo'aa haa qabaannu wiinna irratti ture jennee baay'ee mareechaa ture. Kan qabsaa'aa jiru moo'uuf malee qabsaa'uuf miti. Moo'uu itti beekuu qabna. Eega moonee injifannoo arganne immoo injifannoo sana tiksine bara dheeraa tursiisuun immoo nurraa eeggama kan jedhu dubbachaa ture. Kun akka injifannoo guddaatti amma yaadne sanatti waa galmaan ga'uu gahuun keenya akka waan guddaatti ilaalamuu hin danda'a. Kana alattis immoo dirree siyaasaa bal'isuu akka biyyaatti kun kan yaadamu miti gaa dhaabbileen maqaa mormitootaan ijaaraman biyya keessaa biyya alaa jiran dhaaba keenyaa wajjin ta'anii mari'atanii waa dubbachuun kan yaadamu hin turre. Kun haraama ture. Baroota darban keessatti wanta akkasii yaaduun hin danda'amu. Amma namoota karaa nagaatiin osoo meeshaan qabatiin qabsaa'an duwwaa osoo hin ta'in namootuma meeshaa qabatanii qabsaa'an waliin teenyee mari'achuuf wal dubbisuuf haalli jiru osuma beektan sana. Kun jijjiirama guddaa dirree siyaasa bal'isuu keessatti waan guddaa kan uumedha. Kana alatti uummanni Oromoo miidhaan guddaa irratti qaqqabaa kan ture maqaa shororkeessa jedhamuun dhaabbileen maqaa Oromootiin ijaaraman keessattuu Abaa'oon biyya keessa galuu hin danda'u. Namni deeggaraa Abaa'oo yookaan miseensa Abaa'oo jedhamee yaadamu baay'eensa manidhaa keessa tureera. Miidhaa guddaatu qaqqabe. Seeraan kun kan ta'aa jiru. Oromoorraa miidhaa akkasii dhaabsuuf seera sun jijjiiramuu qaba. Seera sana jijjiirree dhaabbileen hidhatanii biyya garaagaraa bittinna'anii jiran akka biyya keessa deebi'anii galanii maatii wajjin karaa nagaatiin qabsaa'u akka danda'an karaa saaquun injifannoo guddaadha. Jaris bilisoomanii sabatti akka makamanii nu wajjin mari'annee qabsoo kana eeguu akka dandeenyuuf carraa guddaan uumee jira. Bilisummaan sammuu Oromoota keessatti sabaaf sablammii hundaa keessatti uumamee jiru baay'ee guddaadha. Namni kan barbaade dubbatee bakka barbaade oolee galuu sodaan kanaan dura ture sun hin jiraamu. Tokkoffaa miidiyaa gama keessan ol dhufne miidiyaan baay'ee gama weebsaayitiitiin naannoo 270 akkas kan ta'an banamee jira. OMN isaa kan fafakkaatan amma biyya keessa hojjechaa jiru. Wanta akkasii uumamuunsaa bilisummaa sammuu uumuu keessatti namni waan barbaade yaadee isa yaade immoo dubbachuu barreessuu akka danda'uuf waan guddaadha kan uumee jiru. Egaa gama dimokiraasiitiin wanti hanga amma arganne baay'ee guddaadha. Dhaabbileen hundi galaa jiru waliin mari'achuu danda'aa jirra. Uummannis tasgabbaa'ee karaa dimokiraatawaa ta'een yaada isaa dubbatachuu danda'aa jira. Kun eegamuu qaba. Yeroo dheeraas jiraachuu qaba. Kanaachi duubatti deebinaan immoo miidhaansaa guddaa waan ta'uuf. Gama dinagdeetiinis wanti argamaa jiru baay'ee guddaadha. Amma fakkeenya baay'ees ni kaasuu nan danda'a. Garuu tokko duwwaa kaasuudhaaf World Bank waggoottan 13-14 darbaniif barto keessatti mootummaa kana bajeta waggaa deeggaree hin beeku. Liqaa garaagaraa kennuu danda'a. Liqaan isaas lakkoofsa hagame kan jedhu qofaatti ilaalamuu danda'a. Liqaa alatti garuu direct budget support jedhamu godhee hin beeku. Bara kana jijjiirama amma dhufee hojii wal qabatee dollaara biliyoona 1 nuu kennaa jiru. Kun ta'ee hin beeku. Itoophiyaaf ta'ee hin beeku kun.
World Bank dua sontein motuman China motumani UAE motuman Saudi motuman Eropa baye German English Sweden baye insani gargarsa adda even Denmark gargarsa gudan wada jiru gamadi nagdeetin itti gargaramu ta fayyadamu dandeenyennan inji fannon dufa jiru baye da kuniga dabne shirin jiru chumiti dinagdeen kun akka سرنا عندي من عندي نيف دب دي غراغرا بيجي كيتو جيتمو هنا وجه حتى يومالي دولار كرا انت ان غورغورا مسنا ام بيسودا فوجينو جيتمي غودا دا يا لينغو غودا ما جيروس باجي دا ايكونومين كون تيكو كرا ساكي ببنمي نموني باجي هرما تشاكدن دان تفيرما كدن دان يا لينغو دا ما جيرو غودا دا كومبابل كانابل ساغا فديمنو ركوني اكبيات مودا تشاتري ندديما غودني كيني موت فوكدن دا gudden wasonten sabni sene kesa fayedama tawakkadendo abdi guddatu jira injifanno gamadina gdef gamasiyasan agani wasonten gamasam motin sargani baye guddat humna nama ijaru daf humna nama bilisumma dan yade wahojjechu dendo imbe kam wani lakamni hakkakarshit lakam wande male bilisumman sammu wan guddat gamakananis injifanno argani baye guddat kana balisa demutu nurra egama injifanno anga margan egenne ceutu sabakan ras biye kan ras kan egamu taaychu me injifanno woni awol magalat tergamani jejjebo de kan sinu kastani injifanno woni argaman kanaf mo qormannis mudachu sa inollesi fuldres mudachu sa nafu kanaf me qormanni mudachu darendan injifanno wona gamat tergame kan maljechu dende qormanni akrabat akasabatnu mudatu tokko injifanni wanin benef akasabat sakadawat injifanni wanin benef jaradar befechut injifannu amma injifannu tfakkachanjir ammas qabsof male injifannu arganne yegechu fiden qabsajir yero namoni bayidubatani injifannun amma argame arsa baye kaffaletu finned qeruna kasteejira balokasteejira balokasteejira ugarukun kunugatanan kana boddi arsanu marbachu eeguda male sabni garu injifanno tiksufi kan qobajir qabsuwarati kan qobsajir akuma qabsae arsa qaqali ka fale injifati tsonten kan yada jiru ammas sammu qabsau sammu lolu sammu ariu sanat mikeset mikesan cabinjira ammas mikesejira kun qormata guddana tfakkata hika muska injifannira injifanno tiksu qabna injifanno egu qabna injifanno kun akkadubat ndebne egu qabna alat injifanno fiduf qabsau qab kana qabsaay kan fide ummat romo wante dabni kun ummat romo geese umman romo qabsaay tin jifanno kan fide amma boodde qabsoonu yegatu qabso haara damale qabso sakale isaati debiyon sirri miti lamma faan kana ujin ka walqawchu dandaw ittigafata ma fudachu dadabu amma dabni ke biye geesa jir sabni kun akka addunyaati kan beekam biye geesa akka jiru kana mo ittigafata ma addatin eegun nurra eegam biyega gisu echun wan badus wan melles gafajur sirnan wechu cakasu hordofu sanaf mufurmata kaos nurra egama echu kana wechu ratistiko ankin wanjur fakkat inni sadaffa shira dinni bocenu ken ammas nungalinjir fakkenya barhara kana keset baratton university mana barumsa gafajal kaban nanno oromot maka oromotin saasolami birajis warbaadu kopide kun kopidina malib barbaadu oromon ammas namajisa oromon ammas saasolami him barbaadu inni kalesi jechatrisun dugada yani haqasani karantanin basu hojjetu kun shirdinati oromon namajisu jeet dergagon ubate hin eegu ofin godu ege mon dabsisu maqasatin godama male suluma hunin godachumti isa maqasatin goda musana bare ubate hordofe yeggechu kese tirrakata ajinda nakasi baye daga sabab so lemi wajwal tibusu nanno kenye kese tirko gara gara umu sabni kun itgafata maf gaha kantan agar sisu guyya guyya na jindan ubato ubaye kana ubatani ofra mulku ofra abu tofta hara hara ummatani shira dina absudan dawun kanurra ega motes qormata gudda natifakkata inni arfafani injifanno
argane egisuda injifannu argane jarmiyale maka oromotin abbatan hund injifannu saba injifannu qabso walini tausa amanani lapira frosana injifannu kan dubat de sojechun sirimit toftati qabsa aturre si ajjesudan isakan sodachisu wanta kali akatoftati namoni yadani harrest gargaramu da de manjuru kun badida namaganda bulchu milisha ganda ajjeste milisha kan sodachisu da yadun kun qabso mit qabs namni sabo fi ajjese of kabachisu af dim dubinza dubiyeroti male sirras indebiu ajjesu da mon kun ilalcha dubatta fayani ofraku tanyam bisu barbachisa atawu yumale ammas wanda kasinjer wanda kasinjera aka qormatat berre adabasne retojechuni nurra egamani kani dinagde sochi dinagde yaw nanno romya keseta kundi kesen betten ojid abduman ballada qonna ambulankenya hojjete dafket fayedawman sa gahamiti kana jijiruf hojjechu nurra egama nutmal gona bakkade mit namota humna qaban namotin basmente kesebu bodendan kadannin fin sabnimmo hammate ofitti qabate irraabarate beekumsa saani muuxannoo saani maallaqa saani itti gargaarame guddina naannoo keenyaa biyya keenya keessatti dagaagsu keessatti ga'een isaa guddaadha. Haa ta'uyyu malee namoonni naannoo keenya dhufanii hojjechuudhaaf hin sodaatu taanaan hin shakku taanaan investora guguddaa fidanii itti gargaaruun baay'ee rakkisaadha. Dinagdeen biyya kamiyyuu guddachuu kan danda'u kaapitaalli haaraa ol dhufedha. Kaapitaalli haaraa, beekumsa haaraa, muuxannoon haaraa ol dhufu baate nam tokko lafaa ka'ee waa hojjete horachuullee yoo danda'e gurguree yeroo dheeraatiif of guddisuuf hin rakkata. Maaliif muuxannoo barbaada waan ta'eef waan tokko asitti hojjettee inni baase sun gabaa gandaa gabaa guddinaa duwwaa ta'uu hin qabu. Achii fagaatee deemee biyya alaas deemee gabaa guddaa irratti qarshii guddaa baasuu akka danda'uuf muuxannoo barbaada. Wanta akkasiitiif namoota biyya alaa itti gargaaramuun keessattuu namoota jajjaboo qarshiis beekumsas humnas qaban. Finneetti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Kana keessatti qeerroonis akkuma qaasa qaramuu qaba. Qaramuu qaba, gamnuumuu qaba, qarshii dhufu, beekumsa dhufu, itti hiiqee barate, boriftaan akka namoota sanaa ta'uu jira caalaas waa uumuu akka danda'u gochuudha malee ishuma irraa argamte saamee balleessee deemuun qormaata guddaa nuu ta'a. Guddachuu barbaanna, jijjiiramuu barbaanna. Sabni kun guddachuu qaba. Guddachuuf immoo tooftaan jiru haala dinagdee hubatanii akkaataa itti gargaaraman adda baasudha. Kana keessatti dargaggoon Oromoo, hayyuun Oromoo, beektonni Oromoo, jaarmiyaaliin siyaasaa garaagaraas hubannoo addaatiin irratti duuluu qabna. Jiruuf jireenya uummanni Oromoo hin jijjiiramu taanaan qabsoon keenya aangoo qabachuudhaan duwwaa injifannee jechuu hin dandeenyu. Injifannoon kun injifannoo dhugaa ta'uu kan danda'u jiruuf jireenya Oromoo tokko tokko maatii keessa jiru hiikoo dandeenyedha. Jireenya isaa fooyyee haalli itti jiraatu kan kaleessaarraa waa xiqqootti argatee dabalamee jijjiiramu taanaan inni baratee hojii hin argatu taanaan inni fuudhee ijoollee guddifachuu hin danda'u taanaan injifannoon kun injifannoo dhugaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf waa'ee dinagdee irratti tooftaa garaagaraa bocuuf hojjechaa jirra. Haa ta'u iyyuu malee sabnis baree uummannis baree waliin taanee hojjechuun baay'ee nurraa eegamaa. Injifannoowwan gudguddoo argamanis nu kaasataniirtu qortawwanii fi akkasumas rakkoolee mudachaa turanillee garaaf mee gara fuulduraatti kallattiin qabsoodhaa. Maal jechuu dandeenya? Kallattiin fuula duraa dandeettii gaggeessummaadha. Gaggeessummaan muudamaan hin argamu. Namni bakka jirutti amantummaan hojii isaa hojjechuu qaba. Hattummaa keessa harka isaa sassaabbachuu qaba. Halkanii guyyaa dubbisuu qaba. Of guddisuuf abdii horatee jiraachuu qaba. Har'a aanaa bulchaa godina bulchaa nuti dubbii eessayyuu haa ta'u hojii kenname sanaa amanamummaadhaan hojjechuu dandeenyaan isa guddaafis hin dhaayettee akka yaaddu si godhaa jechuudha. Dhaaba keenya keessatti rakkoon guddaa uumamaa jiru maayini namoonni itti gaafatamummaa sadarkaa gadaanaa ta'e irratti hojjetanii tuffii duwwaa osoo hin ta'in of guddisuuf carraaqqiin jira godhan baay'ee miti. Boriftaan waan haaraa yoo dhufe akkaataa kamiin itti gargaaramee rakkoo keessa cehuu nan danda'a kan jedhu itti yaadamuu qaba. Eessayyuu warra namni of barsiisee of beeksisee muuxannoo horatee isa boriif of qopheessuu qaba. Dandeettiin gaggeessummaa boriif qopheessuu hin danda'amu taanaan deemee rakkoon tokko gaafa uumame injifannoon hangaamma arganne duubatti hin deebi'aa jechuudha. Jannee turreedha dhiinnis. Kunoo janneerra jarri kun jalqaba malee fixuu hin danda'anii al tokko uumama malee yeroo dheeraa tursuu hin danda'anii jedhee nutti kolfaa jechuudha. Sababni kun
guddumman salakkamu bayin isa bekamu kan dandau tokkome injifannu argate jarra bayyetif gadi fagese qabu wodande alatti akko worra kan takkatu dufe kan badu tanan ishiran gamma getamte tokko dufe dingi gaichu kanaku nanama of kopesun of qarun baye murtesa qerron misese daba tawdi su dandau kruf kopesu kapu orakko ngaragara umame qerroda odine gdem ballate qerroda o qonike nge ballate gababawu da barbaki se qerroda malif qerron humnanama wante humnanama wa baye gochu dandau wante kain akabiyas akananos humnanama bekate wa ujechu dandau qabne jenu qerrodum qerron kun hoji badira ofegu kapu rumma adaf sena ofi enyumma ofi ubate ittigafata umma guddadan ganda jiru keset kan qulqullesu angafa kan kabaju angafaf kan abbomum kan ajajam tawqaba isaduwa sontein ebbas tufachun qabu ebba jarsodin ebbisen hadoni ebbisen tufachun qabu ebb infayeda akka ada oromot jarsodi kabajun hadoli kabajun ada kan duwa sontein hinojetas ogite agarer kanaf qerron hamma yumma tefakkate e yumma ofi dagacha gara humna tedemnan boriftan nani bakkabu e dawa kanastawo sochi kanagara fundura yesunjuru of kopesu kabwechu of kopesu chunimmo barumsan qeyebennan guyaguyan hojiugetan keset mullachu daqaba akata sanan wo adema demne rakkoni gara fundura furumna targacha demni kan wal qulur isulammas ammas romo keset rakkoni gudda amantaf gosan wal qudur wasontein nanno wal qudur nanno kasit nanno kasit ufi abu nanno kasit kanje dukun ilal chakasiba ye dagaga ballachajer oromon oromoda harre dufu wallaga dufu ilubabore dufu borana dufu oromon oromoda akka mate ta kotof lalu qamale abalu borana abalu gujid abalu wallag abalu harrege kanje dukun dinaf kantolu nufimu bodia ilal chakasiga hisaba on bayer bakisa dablin jarmiyalen siyasa oromo bayen sani ganda kisamban ajajan gandisa jimmatanan hogganan jimmakeisaba ajajan gandisa boronatanan gegisan hund nemonina nasatun samund boronati bo anta kasikun oromo finpol oromo nakamati tokto lizara akademu folkodu sanakeisa bauni nurra egama tokuman kenye egame halkani guya hojenne hatumara ofegne amanumma kenye gocha nagarsisine jijjirama finnetanan qormannu fundrajuru baaye ulfaatan taw durata adi waddawaay fi mistrimu me dr abiy ahmed biya debella yaa idabattuma sabay fechuudan obeen iskenetanif gudda singal